Itoophiyaan dhaabbata daldalaa idil-addunyaatti dabalamuudhaaf bara 2003 adeemsa eegalte. Bara 2026 immoo miseensa dhaabbatichaa ta'uudhaaf adeemsa xumuraarra jiraachuun gabaafamee jira. Biyyattiin dhaabbatichatti dabalamuun akka biyyaatti fi nama dhuunfaatti maal akka fayyadu ogeessa dinagdee Dr. Guutuu Teessoo gaafanneerra. Faayidaa qabu ibsuudhaan eegalu. Daldala idil-addunyaatti dabalamuun waa hedduu of keessaa qaba. Waa tokko lama qofaaf miti. Inni tokkoffaan hidhata daldalaati. Walirraa bituu jira, walitti gurguruu jira. Kootaa malee bituu jira, kootaa malee gurguruu jira. Taarifa ka'amutu jira, taarifa irraa ka'utu jira. Kanaaf gaafa gartuuwwan biyyoota walitti daldaluuf akka addunyaatti ijaarrataman keessa seenamoo daldala sululaa argachuudhaaf hojii daldalaa kanammoo seerota sadarkaa idila addunyaan hoogganamanii hojii daldala guddaa hojjechuudhaaf faayidaa guddaa qabaa jechuudha. Kuni tokko. Itoophiyaan waan oomishachaa jirtu, Itoophiyaan waan oomisha biyya alaatii ishii barbaachisu. Biyyoota waloo daldala kana keessa jiran irraa kan ishii barbaachisuuf kan isheen immoo biyya keessatti oomishte karaa seera idil addunyaatiin walitti daldaluudhaaf carraa guddaa isheedhaaf fidee dhufa jechaadha. Danqaa malee faayidaalee waloo dhaabbati daldalaa kun kaa'u keessatti Itoophiyaan akka irraa fayyadamtu isa godhan jalqabaa kana ta'uu danda'a. Inni lammaffaan Itoophiyaan investimentiidhaaf biyya mijattuudha akka jennu si'a baay'ee. Investimentii qonnaatiif mijattuudha. Industiriidhaan ganaa biyya lafaa kaa'aa jirtuudha. Gosa tajaajilaatiif immoo haalawwan mijaawaa ta'an hedduutu jira. Kanaaf dhaabbata daldala addunyaa kanatti makamtu abbootii qabeenyaa hedduun gara biyya kanaa dhufanii faayidaa daldalicha keessaa argamu fayyadamuuf jecha gara Itoophiyaa akka dhufan isaan godhaa jedha. Yoo biyyi keenya daldala idil-addunyaa irraa daangeffamtee jirti ta'e biyyoota baay'eedhaa wajjin daldala sululaa hin qabaattu yoo ta'e namni dhufee Itoophiyaa keessatti oomishee eessattan oomisha koo gurguran carraaleen sadarkaa idil-addunyaa keessa jiran kun anaan maal na fayyadaa jedheeti yaada. Kanaaf Itoophiyaan kana keessaa hirmaachuun abbootii qabeenyaa hedduu akka isaan qabeenya isaanii fidanii carraa investimentii amma Itoophiyaan ulaa tokko banaan jira jettu akka irraa fayyadaman isaan godha. Kun immoo jechuun Itoophiyaatu kallattii biraan fayyadamaa jechaadha. Abbootii qabeenyaa hedduun gaafa gara biyya kanaa dhufan qabeenya fidanii dhufu, carraa hojii uumuudhaan dhufu, oomisha gatii madaalawaan biyya kana keessatti raabsamuu danda'u oomishu Itoophiyaa daldala sadarkaa idil addunyaatti akka beekamtuuf carraa baay'ee fidanii dhufu jechaadha. Kabiroon miseensa daldala kanaa ta'uun Itoophiyaan waa baay'eedhaan riifoormii keessa darbuutu seerra jira jedhe ituu hin jaallatin. Carraalee yookaan immoo ulaalee gabaa hedduu warreen kanaan dura gartuu tokkoof lammii tokkoof eeyyamaman hanga tokko banuu danda'uutu nurra jira jechuudha. Sun immoo hojiin dinagdee akka caalaa sossoo'u godhaa jira. Faayinaanshaal instituushinii keessatti ta'uu danda'a. Investimentii gartuuwwan dhorkaman tokko banaa gochuu ta'uu danda'a. Wanni akkanaa gaafa banaa deeman Itoophiyaa caalaa biyya ollaatti, caalaa addunyaatti, caalaa abbootii qabeenyaa gurguddoo keessumatti lixa addunyaa kanaaf ba'a addunyaa kanaa jiranii fi akka hawwataa taatu ishii taati. Itoophiyaan bara 2003 kaasee dhaabbatichatti dabalamuudhaaf yaalaa turte. Maaliif harkifate? Akkamitti immoo amma carraa kan argatte? Yeroo dheeraadhaaf Itoophiyaan miseensa dhaabbata daldala addunyaa kana ta'uu kan isiin barbaaddu ture garuu ulaagaa guutamutu jira. Seera guutamuu danda'utu jira. Seektara daldala addunyaatiif banamuu danda'utu irra jira. Seerawwan daldalli biyya keenyaa ittiin hordofamantu jira. Ease of doing business ka jennu jira. Akkaataan itti biizinesii biyya kana keessatti hojjetan baay'ee hudhaa garaagaraatiin, labsii garaagaraatiin kan xaxamedha. Wannoonni akkanaa kun laaffachuu danda'utu irra jira. Dhaabbilee akkasii kana keessatti seenuu fi hidhati nuti baankii idil addunyaa wajjin qabnu, dhaabbilee maallaqa idil addunyaa wajjin qabnu fayyaalee ta'utu irra jira. Itoophiyaan dhaabbata daldala idil addunyaa kanatti dabalamuun jiruu nama dhuunfaa akkamittiin geeddara? Jiruu nama dhuunfaa hedduu geeddaruu danda'a. Kun faayidaansa akka biyyaa qofaatti hin taane akka nama dhuunfaati. Abbootii qabeenyaa hedduudha kan biyya kana keessa akka isaan biqilanii guddatanii dagaaganii sadarkaa idil addunyaatti dorgoma akka isaan ta'an barbaanna. Garuu addunyaan kallattii hedduun itti cufamaadha. Oomisha nuti akka hin argine daangeffamutu jira. Kootaan kan nurra kaa'amutu jira. Taarifa kan nurra kaa'amutu jira. Kan biyyoota miseensota dhaabbata sanaa ta'an duwwaadhaaf kan eeyyamamutu jira. Kanaaf abbootii qabeenyaa hedduu kallattii garaagaraa irratti bobba'uu barbaadaniif carraa guddaa qabaa jechuudha. Sun immoo maal jechuudha? Abbootiin qabeenyaa tokko gaafa bobba'u inni oomishu jira, inni geejjibu jira,
inni fuudhee immoo sadarkaa idil addunyaatti raabsu jira, inni dhaabbilee kana keessaa hojjetu jira, inni galtee dhiyeessu jira jechuudha. Hidhati waa kana waa tokko lama qofaa miti jechuudha. Kanaaf sadarkaa maatiitti, sadarkaa nama dhuunfaatti carraa galii, carraa hojii, carraa dinagdee, biizinasii hojjechuudhaaf hedduu of keessaa qabatee dhufa jechuudha. Kanaa wajjin wal qabatee abbootii qabeenyaan gurguddaan gara biyya kanaa dhufuun isaanii nafu saafatee fi dhaabbilee maallaqa sadarkaa idil addunyaa jirantu gara biyya kanaa dhufuudhaaf abbanaa jira. Kan dhufanii waajjira banatanii qorannoo geggeessaa jiran jiru. Sunillee faayidaa hedduu abbootii qabeenyaaf namoota waan kana keessaa hirmaatanii fi carraa hedduudha baasee kan qorannichi maalirratti xiyyeeffatee kan jedhu ibsuudhaan eegalu. ጥናቱ የተሰራው አምና ነው። ይሄን ንባብን መሰረት ያደረገ ቆራኖን kan taasifame bara darbeedha. Barattoota kutaa lammaffaa fi sadaffaa dubbisuu danda'uu isaanii irratti kan xiyyeeffatee ture. Qorannoo kanarratti daa'imman 16,000 ol ta'an irratti hirmaataniiru. Kunis afaanota yookaan naannolee 9 keessatti kan gaggeeffame yoo ta'u, manneen barnootaa mootummaa 401 keessatti gaggeeffame. Afaanonni kunneenis Amaarinyaa, Afaan Oromoo, Hadiyyaa, Walaayittaa, Sidaamaa, Bartaa yookaan ammatti Afaan Beenishaangul kan jedhamu, Affaar, Sumaalii afaanota qorannoon irratti gaggeeffame ዞሮ ዞሮ 9 ቋንቋዎች ከዚህ ቀደም ባገኘነው ፋይንዲንግ ጋር ኦልሞስት ተመሳሳይነት ነው ያለው። argannoon ammaa kun amma dura kan bira geenyeen gara caaluu kan wal fakkaatudha. Ijoolleen kan gaafataman qubee adda baasuu, dandeettii jechoota dubbisuu, dandeettii hima gabaabaa yookaan keewwata dubbisuu, akkasumas dandeettii dhaggeeffatanii hubachuu fi kanneen fakkaatan gaafataman. Gama kanaan ogguu ilaallu sadarkaan lafa taa'ee ni jira. Innis daa'imni tokko daqiiqaa tokko keessa jechoota 60 dubbisuu danda'a kan jedhudha. Barattoonni kunniin gulantaa jirurra gadi jiraachuu arganneerra. Kunis kan amma duraa wajjin kan wal fakkaatudha. Bu'aa bara darbeen barattoota kutaa lammaffaa keessaa harka 69 kan ta'an jechoota isaaniif dhiyaatan 50 keessaa jecha tokkollee dubbisuu hin dandeenye. Kunis akka biyyaattidha. Lakkoofsi kun afaan tokko isa biraatti jijjiiramuu danda'a. Barana innaa ilaallu immoo kanneen zeeroo riidars jedhaman parsantaa 63 ta'aniiru. Kan kutaa sadaffaa immoo kanneen tasumaa dubbisuu hin dandeenye gara harka 51 ta'uu turani. Baranaa immoo gara harka 49 kan ta'an jechoota dhiyaataniif tokkollee dubbisuu kan hin dandeenyedha. Qorannoon kun rakkoo qofaa kana adda baasen turree yaada furmaataas dhiyeessaniiru. የሪኮመንድ ያደረግነው የፕሪፕራይመሪ አካባቢ ላይ ያለው አለመስማት yaadni furmaataa dhiyeessines barnoonni gulantaa sadarkaa tokkoffaan dura jiru irratti hojjetamuu dhabuun ijoolleen otooma qubee addan baasiin gara kutaalee lammaffaa fi sadaffaa dhufaa akka jiran barame akka biyyaatti barnoota gulantaa sadarkaa tokkoffaan dura jiruuf dursi kennamuu qaba kan jedhudha. Keessattuu daa'imman naannolee guddachaa jiranidha jedhaman keessa jiran kaan caalaa boodatti kanaafan waan ta'eef isaaniif xiyyeeffannoon akka isaanii kennamu yaada dhiyeessineerra. Inni biraan dhimma barsiisotaa wajjin wal qabatudha. Leenjiin barsiisotaa xiyyeeffannoo gahaa akka hin arganne bira geenyeerra. Kanaaf barsiisotaa fi gama dubbisuun leenjiiwwan gaggabaaboo odoo argatanii jennee yaada dhiyeessineerra. Gama kaaniin ammoo manneen barnootaa bu'uuraalee gahaa dhabuu isaaniiti. Manneen dubbisaa kitaabota gahaa kan hin qabnee fi deeggarsa barbaachisuu hin argatani. Isaan kunneenis guutamuu akka qaban yaada dhiyeessineerra. Seenaa Yuunaayitid Arab Emirates waggoota 75 keessatti roobni cimaadhaa jedhame balaa uume. Lammiileen Itoophiyaa Dubaay jiraatan BBC'tti akka himanitti roobni magaalattii keessatti roobe konkolaattota fudhachuudhaan qabeenya biroo irrattis miidhaa geesse. Sababa daandiin lolaan guutameen sochiin hawaasaas guutummaatti daangeffamee ture. Guyyoota 3 dura erga akeekkachiisaa mootummaan biyyattii uummataaf ibse hordofuudhaan manneen barnootaas cufamanii turan. Namoonnis mana akka hojjetan gorfaman. Lammiileen Itoophiyaa Dubaay jiraatan haala ture akkanaan ibsan. Ani Kiyaar Bashiir jedhama. Kanan jiraadhu immoo UAE Shaarjaa boordara Dubaay gubbarraa jechuudha. Ani hojiima konkolaachisummaatiin jiraadha biyya kana Dubaay keessa jechuudha. Tole. Roobichi dheengadda eegalee galgalarra jechuudha. Akkasumas itti fufee ganama roobee galgalallee baay'ee roobee. Inni galgalaa sun hammaataa ture. Kaleessa galgala roobee jechuudha. Rooba yeroo calqabaatiif rooba guddallee kanan arge isa kana. Bokkaan cimaan isa kanadha. Lolaan baay'ee seene mana baay'ee seene. Keessumaafuu naannoo Shaarjaatti
naannoo Shaarjaa Abushagaaraa maal naannoo jedhamu kana keessa baay'ee tokko Alwahadaa karaa jedhamu gubbarra baay'ee naannoo san ijoolleen hiriyoonni kiyya jiraatan jiru guyyaa 2 manaan baane isaan naannoo keenya garuu xiqqoo wayya qaba. Garuu yeroo roobu sana akka carraa ta'eenuma alan ture akkasumatti osuma deemnu roobni konkolaataa keessa nutti guute konkolaataa keessa guutee jennaan konkolaatallee achumatti dhaabne kararraa qabne gara mana miilan deemne jechuudha. Baay'ee ulfaataa ture roobichi garuu yaa mootummaan biyyallee baay'ee waan itti qophaa'anii turan waan ta'eef torbee kana keessa rooba hamatu roobaa kan jedhu meteoroloojiin himaa ture. Garuu namni baay'een odeeffannoo dhabu yookaan immoo hordofuu dhaburraa xiqqoo namoonni baay'een isaanii konkolaataan ba'anii badhettillee kan hafan jiru. Poolisoonni biyya kanaa xiqqoo hawaasa qarqaaran baay'ee namatti waan tolu. Miidhaan lammiilee Itoophiyaa biyya sana hojiidhaaf dhaqanirra qaqqabe jira. Biyya sanatti immoo hawaasa biyya sanarras miidhaan qaqqabe. Wanni dhageenye namoota lamoii Filiippiinii kan miidhaman jedhaman jiru. Sanirraa kan hafe garuu lammiiwwan biyya keenya miidhaan lubbuu namaatitti qaqqabe homtuun jiru. Lammiileen Itoophiyaa kun BBC'tti akka himanitti sababii rooba cimaa obomboleetti makate kanaan lammiileen Itoophiyaa hin miidhamne. ምንም ጉዳት የደረሰ ከባድ ጉዳት የለም። ሚidhaa guddaan qaqqabe hin jiru. Naannoo Chibeeraa jedhamutti lolaan kun baay'atee ciise. Naannoo nuti jiraannu Deeraa jedhamutti lolaan kuufamee ture. Bishaan karaa darbaa nama dhowwa. Namoonni karaa bahaniif galan dhabanii lolaan mudhii namaa ga'a. Miidhaan guddaa jedhamu kan qaqqabe qabeenya irratti konkolaataarra garagalee ture. Ammatti sababa kanaaf konkolaataa bakka jiru sochoosuun hin danda'amne. Kun ammoo konkolaattota danuu miidhe. Kaleessa balaliin xiyyaarota buufata xiyyaaraa idil-addunyaa Dubaay irraa ka'uu fi qubatu 300 haqamuun balaliin 100 lakkaa'aman harkifachuun himameera. Roobni waqtii malee roobe kun bulchiinsa United Arab Emirates hunda kan miidhe yoo ta'u, Oomaanii fi Saawud Arabiyaas miidheera.